Ijjimaan narga gurri maal dhagaa lammii koo Oromoo gubadhee maal ta'a godaannisa seenaan irratti ultuulaa akka korma loonii jigsanii nu qalaa bara 2013 keessa lammiin koo baqatee akka hawaannisaa walii galtee dhabaaf lammiin baqateera Oromoo maafusta maalumaaf calliftaa kan du'e dhaabboottee ol deebitee raftaa gumaa hin baafattu banni irraanfatta diinni kanaaf baraan qajalee nu nyaata. Wayin sidda madallati na gori dan sakiya fudi Oromiyaa guutuu irranaaf barari amaanaa kokoodi hunda waliin gayi waan jettuun dhagayi asiifachiin goriin jalqaba wallaggaan qubachuudhaaf yaalii warra wallaggaa sanyii goota kalee ilma miliqtu gachiibsee nu qalee nuti sodaan qabnu yaa ilma hin biyyee kufan taane kufuu deemta hayni sabaa'iyyee yaa odaa Oromoo dachii Oromiyaa maaliif nutti dhiifte waraabessa guyyaa goonni siif jecha kalee wareegame amaanaa siddiisee ilmaaf dhaamee deeme odaan 11 walaa bubbiqilee kutaa 11 taanee bullee horree amantaa wal qoodaa diini nu nyaachuudhaaf bookkisee baroodaa ofii gammachiifne addaan wal ciccirree amantaa fi lagaan kutaadhaan walirree diina maaltu dhibee nutti baase irree goobani nu nyaatee erga biyyee ta'e jaarraa tokko fitee walakkaayyuu ga'ee maan nuun jedha har'a osoo nu dhaga'e bakkuma san jirraa jaarraa fi walakkaa akkan bilisoomne ofumaa wal dhoorgaa warra saba caalaa biddeena jaalatu kan garaa isaaf jecha ilma diinaaf laatu akkasumas jira kan imaanaa baatu kan lubbuu fi qaalii sabaaf jedhee laatu kan rakkoo kamiifuu sabarraan deebine kabeelaa fi deebuun isa hin jiilchine wagguun kana jedhu dhaloonni ni beeka warra akkasiisan isiniif herrega Jawaar Baqqalaa Hamzaa Shamsaddiin Gammachuu Ayyaana Abdii Raggaasaa Mallasaa Dirribsaa achi ayaanii tokkummaatti cimsaa waraabessi nyaachuu dhaabatee nu yuusa qeerroo fi qarreen akka alaan gallee hayyoota tanniiniif qaallittiin hin malle bara dhibba dura Oromoon quufaadha akkam nagaa jirtu jireenyi badhaadhaa jedhee wal simatee aadaa ofii cimsaa keessummaa yoo argu nyaachisee obaasaa cooma itti muree damma muudachiisaa galanni Oromoon keessummaa nyaachisee gadoo itti ta'ee saba wal jaalatu akka waliin galle shirri keessa ka'ee kan maqaan Oromoo kan biyya gurguru goobanarraa dhaale dubbii kana garuu kan saamuu baratee hanga aduu ammaa olii gaditu Oromoon of baree gurgurachuun taatu yaa kafoon ilma isaa biddeenaan tuqatu gabrummaa ammanaa kan sabarra fe'e bitamaa Oromooti waa kan biraa ta'e orma gammachiisaa harmeesaa boochisaa yaa kan garaaf jecha wallaale mirga isaa mirga namummaadhaa sirraa mulqatanii yaa kan garaan isaa ittiin taane qaanii garaa quufuu feenaan Oromiyaan qabdii gaazaa fi albuuda hedduu waraabbatti walalootanallee jarjaraan barreessee dhiifama naa godhaa yoo awwaa balleessee goonni gaafa xiiqii ni jarjaree laata qabeenyallee qabna hawaannisan nyaata ba'aa gabrummaadhaa maaf baanna harqoota